Garaa kana keessa si Garaa maal keessa na dhiita? Ayyaa lubbu gadhiisi. Hin jee gadhiisi. Dhaquma ni gadhiisi kaa. Sin caccabsaa gattaa'ee sin jee. Malee gattaa'e narraa. Narraa gattaa'e. Dugdaara diiddee wal faana. Maal irraa dalee dame hin ta'u gadhiisi. Barbaade dhufe gubee qa'oo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkuma agartanii qaalichi garaa guddoo san akka itti na tume, shanxaa dagadheetiin ba'ee maallaqan keessaa qabaa jechuu. Manguddoo itti ergadheetiin nama lama moo sadiin itti ergee yeroo yeroodhaan ni didee jechuu. Ammaan tana garuu dhaqeetuma nifuma dhuunfaa kiyyatti fudhadhe duudu'e waa lama jala sarareetiin deemuu jira jechuu. Silaa koomantii akka isin barreessitaniitiin hin dhaqu. Ani yaaddoo jaalala qabaadheetiin miti kan achi deemaa jiru. Duraanillee waan nama raree. Amma ta isaanii hafteeti tiyya dhufteehu tiyya irratti shahidee ta'uu deema. Nama achitti hin deemu deemaa shahidee dhagaa, namni waan ofirra du'ee nin deemaa jechuudha. Yaaddoo tilifoonni isaa hin dalagu, warri irratti dawwal jettan hin dalagu, keellaa sanaa seenuu hin danda'an, karaan cufaadha, biitii lolaa jechuu waan ta'eef karaan cufaadha. Nama giseen dhaqee fudhadhee fudhachuu baannaan gaa du'eetuman deebi'a. Maaliif jennaan hin sodaadhu, waan kiyya irratti ni du'a malee. Tana isinillee fitti hima, warri hin ta'uu dhiisettanillee qabeenya kiyya isiniin naa kafala. Mootummaatti geesse dirqama. Warri asuu maraattuudha jettanillee ani normaala, maraattuu miti, fayya, alhamdulillaahi, rabbi kiyyaaf galanni haa ga'u, ilma namaati miti. Warri ibsarraa maraatte asuun jettanillee irraa maranne, ani ibsarraa qabeenya kiyyarraa hin maraadhe, duraanillee woomana goggodhanii na nyaachisanirraa maraadhe malee ibsarraa maraanne. Hanga dhuma viidiyoo tanatti na faana turaadha, waan ta'u asumarratti agarta. Shanxaa kiyya kanan kute wayi. Reetiin fudhadhee baasee. Eessa kaan dhiiroo? Way ajaa'iba! Qaallittiin kushinaa keessa jirti yoo dhuftanii ani qaallittiin amma kushinaa keessa akka waa shaamtu yoo dhufteen akkamiin ta'a? Maaltu kaasaasa isaarra? Intal! Dhuftee irrallee ati? Haa? Shanxaa kiyya kajaarsa kee dheengada sinna raambise isa keessan naa kan nimee sana. Shaanta barbaade dhufte, inshallah lubbuun teetu asiin baatu har'a. Shanxaa kiyya naa kan hamma namaan eegu dura alatti. Waay. Habiibi, habiibi, koo hoomme. Kottu koo. Habiibi atti. Kottu koo. Koo intalti tadheengaddaan geenyee fi mana keessa jirti, qulfii bikkaa fiddeefu har'a mawlaa si banaa dhiisee gabbaatee dhufte. Maaltiin beekaa, kunoo as keessa jirti la. Maal waan barbaadduun beekaa, ollee siirii nu godhu jirtiinsa. Maaliif dhiiftee bira dhaabbate? Deem kabali tana. Tun Kabali hayi. Kabali maaltu fi shanxaa kiyya kan dheengada naa kan haat. Shanxaa. Kabali. Intala gadhiisi harka. Akka gadi eessarraa dhufte? Dalagee naa tumuutee. Gattaa bigattaa iyyee. Annama haalan eegu dura mana keessan kaa keessatti nagarre. Akkamii dhufte? Ulaan banaa jirta haa. Hin tuqin, har'a du'aa siinaa kannaa. Waan shanxaa kiyyan dagadhee deeme fudhachuuf hin dhufee maree. Haya. Shaantaa kee kamaali? Ati xilaata dhibbata akka qabnu hin beektu, ulaalees banaa dhiifta gabbaatee. Ulaan rakkoon qabu jeeti gaan irraanfadheetiin biraa deema, rakkoon qabu. Rakkoon qabu, ati maaltu maal si deebise hin Nin fudhadhe geetiin bakka tana mo'aasiin kaayyeetiin fudhachuu dhufee maree ulaan banaa jirta. Asuma taa'ee si eegaa, as shaantaan ati as kaayite manni kun mana keetii qollafattee Nama keesse. haalan na eegu jira, dhiifama, yaa hin barbaadu, an ba'uuf hin deema kannaa. Nama wajjin deebiin siin hin jenne. Wayi lammata deebi'ee dubara shanxaa kiyyan dhiise, waan hin qabu shanxaa keessaan qabaa kamtiin. Wooma ati mana kana keessa godhuu dhuftee waan barbaadu jirtu munkiin. Homaan Waan jira ati dhibee godhu deemtu bakka waa hin isin godha. Gaaffii kanaa miti. Duuba akkanuma seenaa namni mana namaa. Ulaan banaadha. Ulaan banaa taate, assalaamu alaikum, warri manaa jee namni ulaa namaa danda'a. Kalaas amma booda ganaa mana keessan akkasi baree miree. Kalaas ganaa amma booda hin deemu. Eessa deemta reema? Ati yaa'iis qabda, waan karaa irraa ergamtees hin beeknu, akkatti dhuftes hin beektu siin jee. Ani amma namaan na eegu jira, nan deema. Ayyaa amma bira Ati itti akka tana dhayi nurraa lafa kaayi. Ani immaan tana. Qaallittii fi nyaattiiti, qaallittii fi nyaattan daa'imaan hoosisa deengaddaan dalee nyaati. Kanaan harkarra baasuu danda'a. Harkarra baasuun ayyaan ati maa bira dhaabbatta? Ani amma dhalattiin harka baasa tana. Bara amma isin halkan itti baasee achitti hin jirtu. Usiin Ati siin maali? jedhu akka nama maraatee. Woy inni dhiiraa miti, bara koo jaarsa keetti Maa si si bira galu. dubbadha, ati ulaa namaa. Si fuudhe moo isaan si fuudhe? Isaan na fuudhe. Maali fuudhu barbaaddeeti, maallaqa qabaannaan koo fuudhu. Bara namman hin deemaan jee. Ayyaa ammaa bira dhaab gattaa michuu? Gattaa siin jedhu. Bara namman hin deema, namaan na eegu jira ala kanatti. Ayyaan harkarra baasi, maal naa gahitaan dhiira ammaan tana. Aan daa'imaan hoosisaa humna siitiin qabaa deengaddaan dalee qaallittiin fi nyaatti. Tana humna sii kam. Jinni deemaan qaallittiidhaati maal taate? Bilaashitti wanti hin godhinii taa'imee irra. Dawaa kee waan asitti deemtee jettuuf jaarsi kiyya kan irraa sitti dubbatu. Hin jiru obbolii naaf fedhe waliin beeynu afaan nagaatiin shanxaa kiyya si dhiisee dhufe tasgabbaa'ee naa kan. Waliin beeynu na barbaadattee dhuftee. Maaliif si barbaaddan? Wal barbaadattee dhuftee. Kalaas waliin beeynu maaliif hin barbaadan? Way isaan maal ta'an fayyaan qabdan isin dhukkuba. Dhageeffadhu yaaddoo fi jaartii akkuma qalaa Jaartillee yaaddoollee laal. Na dhageeffadhu na dhageeffadhu. Isin dhufuun isaa. Yaaddoo sin rakkisinii. Yaama barbaadan. Afaan dubbatii Kalaas dhageeffadhu. fayyaan mana hin deema shanxaa. Meeqa akka Maal qalaa akkana jettee mana maal akkana na goggootarree? akka qaloo jettee mana namaa deemtu kana yaaddoo fi saadaa siiriitti gootee munkiin uummata bittin godhu jirtaa sadarkaa idoo keenya jirta. Siiriin moo akka ati hannaan mana namaa qaloo jettee deemtu. Bulaa bulaa fallaqii dibattanii siirii maaltu diree siiriin maali isiin? Ulaa namaa bal'ee yoo dhifata namni dhadheeti warri manaa jedha. Warra manaati. Ati warra manaati. Duroo. Hattuudha kaasii Hattuun hattuudha. sii takka hattuun. Hattuun aan hin jeenan. Siiriin maali? Yoo if kabajinarraa. Siirii fi Siiriin beeku if kabajuu if kabajinarraa. Isiin maal taate? Siiriin maali? Isiin waan nyaatan moo waan dhugan? Anarraa gattaatis. Arra du'aa kee fidee deemta akka irraa laal. Kaayis dadhabbi. Kaayis garsiisa. Mataa. Kaayis misila. Rijaala kaati guus. Rijaala. Isumatti kaa'u deemta. Laal kabajaan kuntaala gaana abbaa kuma jeffatan nin deema nagaa nagaa. Maal deemtaa mi gattaa himeen Taayii duuba humna kan laala. Jiini sin danda'u innaan dhuga seen. Taayiin siin jee. Maal gattaa isaa mintal gattaa. Gattaa yenarraan narraa gattaa giseen siin Intala gadhiise harkaa Yaa hin barbaadu. Narraa gattaa kalaasan yaa hin barbaadani. Nagaan kabajaa barbaadan nagaa Maal isaan deeman. deemtaa tumtaa okaa. Tawsii gattaa. As baaltuu naa fide. Ati ammaan tana ayyaa. Maal goota? Baaltuu naa fide. Anaa baaltuu kaayyatee tuma isii tana. Wayi Gattaa isiin jenne ati hoo maal? bara mala nutti hin jiru naa kanaan hin deemaa. Maal ta'ee jirta maal barbaade dhufte? Lashi Maal dhuftee? Ee Shantaa kiyyana. barbaree asii uleetiin asii deemta akkam irraa laalta amma ee Natti ulta. eessattiin ol Akkam nama gooti barbaree. barbaree immoo akkasii gootu ni laalta. Silachuu waliin isinitti ulaa isinitti dhufee isin biraan deeman. Jiruun qabdu kan maashaallah. Maal haasa'uuf jirti? Ayyaan ayyaan deemi naa fide isiin jeeti. Waan isin naa fide isiin jee. Ani amma dubbii Maashaallah tuffii teenya jirumaa ol qabdu kan ta'e. Gattaa hin dhahini kabajaadhaan. Kabajaa kabaja beektaa. Narraa if kabaji. Kabaja beektaa. Narraa if kabaji. Gattaa etu. Hai. Mataa kanarra dhaabbatee akka Intala funyaan kanarraa keessa achi deemu. Inumaa mataarra dhaabbatee funyaan keessa deemta. If kabaji narraa. If kabaji. Ija natti hin baasin. Kalaas narraa if Ija natti hin baasin. If kabaji jiin. Dhorkachuu dandeessuu mi? Kabajii miti usii gattaa ati. Eessarraa dhuftee? Asuma as jirtu ati as jirtu kan inni lakkaawwatiisa. Osoo as jirtuuti himaa lakkateetii Maal ta'an isaan? Itti dabreetumu baaltoo naa fide isiin jeen jira bara. Baaltoo. Gattaa khalaas. Baasee si kan nurre? Gattaa isiin jeen nurraa dhiisi. Hai. Deem naa fidi baaltoo. Wallah akka tarkanni tokkottee na dhoytee anillee dhiiraan na duuba jira laatti telefoona tokko nama sitti fida. Inni maal ta'e? Oye. Ayyaan deemu deemurraa. Ijaa fi jinni gattaa gattaa. Rabbi sitti haa himu tamam anillee dhiiraan na duuba jira harka keetii kana kudhan. Ati karamnaan qixxaataa michi gattee irraa. Baaltoo si baaltoo akkam goggutu oggu baaltoo haattee tumta. Akkam gootaa miti. Amma isii tana waliin yaada dheeraa fi haasa dheeraa karaa irraa deemtu kana hunda hunduu hin beenyumi hin barbaachisu. Maal Ani gootaree? kanatti fakkaadhee isii tana tolchuun qaba. Ati guddoo nu dura dhaabbatu kana dhalaa. Mucii nurraa gattaa gattaa. Dhalaa na fakkaata duuba gudduma kanaati. Ayaan fuula garagalchee dubbadhe. Ati jinniidha. Ati ammaan tana gisee akka na laaltu kanaan fuula kiyya kana jettee kana ballama akkamitti inni kun dhala deebi'a guddoo nan gana qola dhaabbatu kun kan qaanfanne. Intal kaanyii fi jinni na bira teessee wanti sirbii na Ati haasa'in jaarsa kee kana dandeessu walirraa gatteessu waliin deema. Jaarsa kee moo? Aywa. Firra dhorki deemu haa. Isamoo? Wallahi firraa dhorkee deema. Harka na gadhiisi haa. Na gadhiise inni deema isa firraa Na gadhiisi haa. dhorkee. Harka harka gisee na qabdu maal si fakkaata? Ayyaan gaddisime gaddis gaddis. Wallahi garaa kana keessa si Garaa maal keessa ayyaan. Inumaa isuma garaa na gadhiisa barbaaddaa. Waan gaafadha. Wayii jala kaa deemta maal na gaafata? Ayyaan tuwayin gaafadha gaddisi. Lubbu gaddisi. Gaddisi. Gaddi. Haay. Gattaa khalaas narraa gattaan. Illa gatan tarsiisisteessa lafaan na dha'u geesse. Lafaan na dha'u Laa isiin barbaada kiyya qabaannaa laaf isiin bakkuma dirmachuun hin jirretti wallaan laa naaf isiin ala Ati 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 gaddisi. harkuma isiin naan darbite kanaan cabsaa na gadhiisi atiyan. Ati narraa gattaa Ati darbite inumaa. Jalanna qabdaa. Laa Qaalicha nan gaanfattu. alatti ati deemee naaf isiin ala gabbaaneen gad dandeessi. Ana kuma na gadhiisi kaa. Sin caccabsaa gattaa sin jee. Anoo siin caccabsaa na gadhiisi kaa. Sin caccabsaa harka kana malee gattaa narraa. Narraa gattaa. Narraa gattaa. Akka garaa kana keessatti Garaa keessan gadi ittoonni ni du'e reeree. Ni du'e. Jaarsa keetti si jalanna tuma. Ayyaan ayyaan ayyaan. Jaarsa keetti si jalanna Gattaa tuma. inni irra achi deem. Achi deem kaa Si ayyaan. jalanna tuma sin Si jee. jalanna tumaa miti. Ayyaan tutaa. Narraa gattaa gidan sin jee narraa gattaa kaati. Hai miila kaasaa. Ayyaan tu. Wallah akkatti garaa kana keessa dhiitee achi bata. Maal garaa keessa eenyu dhiise? Gattichaa isin lachuutu qabda. Hai. Gattaa isiin jiru. Gaachana gootaa isaa. Maachaa miti gattaa. Harka na dhiis boo harka na gadhiis. Hai sitti aggatti isa gadi hin dhiisinii qabi harka kana micheerii qabi. Ciri qabu. Irratti du'an ciree na qaba nyaadhee dhugu. Ati narraa gattaa giseen siin jedhe narraa gattaa teessoomi. Hin Tana qaallitti eegeeree nyaatte. Eegeree, Shayxaana jinnii si gadi deemaansa. Jaaladheeti nyaadhee eegeree nyaadhee baatu. Nurraa eegichi. Waan bittuun Maal barba waan bittuuni? Ayiwaa waan bittuuniif hin qabdu. Ayyaan. Keessa kana goote jinniin. Ijaan akkas keessa kaasa. Aannan tana keessaa baafte irraa kee. Gattaa gisee siin jedhe. Harka tokko gisee isiin harkatti kanaa ol qabu. Ayyaan ati nurra. Sirraan firaan si dhorkama isin firaa dhorkare amma. Isaa ofirraa dhorkita lakka. Firaan dhorka akkam. Sin garsiisa firaa dhorka. Yoo arra du'aa keessiin qorre nagee ammana kanaan deemtu akkam. Kalaas ati waan tokko hin dandeessu. Dubartii laaftuu akkana akka taate hin beekne irraan sana sarkeetii. Gortee jirta si tuffattee jirta. Wallaahi isii kana akkas irra deemeetiin si garsiisa. Na tuffattee jirta. Na tuffannaan gattaa keete wee dhimma keeti. Daw. Nan dha'ee ilaalan. Siin jallisaa gattaa. Sin jallisaa. Ee gattaa. Ooyiruu beetiin na seete boo kana qilliftuu fi minarraa achi deema. Ati amma rijaalaami. Dhiiraami. Rijaala maalii odoo isin. Jaartii tee tana naaf deebisiiti ulaan nu cufii Ati gabbee. shayitana wayii qabdaa'uun see gattaa hin argi jaala jettaa. Gabbee. Gattaa. Laal dhiira taanaan deem kanaaf isii wal faama. Gattaa siin jennu. Wal faamna naaf isii ni gabbee. Kunoo dhufe ol faamnaa hotto. Ayyaantuu Eega gabbaanaa. Isa gabbaasa. Shaara gabbaanaa hoo inni haa taa'u. Biyya arabaati bakka nuti jirru tuni. Gidaara mana hudduu gidaara dibbee wal faamna hoo haalli haa taa'u laafee shaara baana. Mana kana keessa wal Aboo faamna. mataan garan galchin michuu. Mana keessa siirii kaattee jira. Hojii Waan gabbaana namatti nu jira hoo gabbaana. Akkasta sittiin sirraa dalagu. Maal irraa dalee jamiin dalaga gadhiisa. Ayyaan gaddiin siin jeetiin si dadhabame ati nana. Irra gattee. Jinniin qeensaa ablee gootee qeensaa ofirraan cabsu shayxaanni. Dijeetii dhorkuu dandeessa. Jaartiin itti gattaa. Naa kan naa dooraa lakumaa keessa jira. Biyya naa kan naa dooraa lakumaa keessa jira. Dorola kuma manaa maaloo takkaa agartee ni beektaa? Ofumaa najjeeftaa mi'a na najjeessaa. Gattaa isiin Mee gobbataanii asii finna. Ayyaan nurra si deema. Nagadhiisi meeti ni kana rukaa islachuuf wal. Nagadhiisi inni gattee gattee. Socho'ee ni gattaa siin jenneera. Way harka kiyya na caccabsee na gadhiisi. Na gadhiisi. Way harka kiyya na caccabsee na gadhiisi haa. Socho'ee ni gattaa. Gana si cabuu ta'a barri yoom agarte yoom Abbooti yoom garte sirraa hanga ulaa namaa doddoytee akkaatu qalaw jettee Yoo karaa sirraa qabaluu kaanii baadde dura wayin barbaada kee qaba. Annammaa qabu. Wanti wanta ofirratti hin rafeen. Rafti ni rafe. Fuula kee bareedaa kana waan ansuu gosi gargalchine. Maashaallah alees. Maal na gaafata? Wayiin gaafatan. Shantaa kiyya naa kan naa haalin deeman sinirraa. Bika shaantaa kee bikkatti dhiifte barbaadde deemi. Siin jennu. Karaminuus. Duba waan qabeenya kiyya yoo. Qabeenya keetii. Qabeenya qabda. Isin maallaqa yaadduru mana yaadduru maallaqa kiyya hidattani. Mana. Ati nana dhaus. Way ajaa'iba tokko na qabatte eeyyoo sirii na godhattani duraanuu maaltu na fidee tanaan na dhibu jira biran. Yaadda barbaade dhufte haa. Jaartiin dhiif biraa kutte mana laareettee dhufte haa. Jaartiin sana hoosisiisi yookaan tana hoosisiisi haate. Ati hosii. Isiin hoosisiisi. Isii waatu keessaa xixiit jira kanatti. Xiit xiit xiit. Amma mataa na garan galchin. Ayyaan Na gadhiisi mee harka kan. Intallu sii ciise haa. Narra baadii wayanaa tokko. Usii taa'e haa. Amma harka keenya jirtaa. Harka keessan jira. Harka keessan jira. Jinniin teetu. Telefoona naa kan nime. Dhiirummaa ta'e sun garsiisa. Telefoona kiyya naa fidi. Dhiirummaa maalii miti usii taa'e. Naa fidi telefoona kiyya. Usii taa'e kana maaltu keessa jiraata fayyaa qabdaa. Ati fayyaa isaa boote namni fayyaa qabu kana. Gattaa siin jettu dhalaadha. Ah wayanaa ta'e akka yaa rabbi si jira. Kaantaal safaanuma kana. Ayyaan. Jedhamne. Ayyaan. Harree na seete. Nuti inni barbaade dhufe gumee qaoos. Gattaa siin jennu Seete usii taa'e haa. Ayyaan ati nama dhageessu. Narraa achi deemu wayii gaafata. Way ana ana ah. Tana booda Way qaalicha kana moo. Ati qaalicha na. Arrabsii boodaaluma. Fanniseetiin kaasiin jedhe. Na fannistaa meet. Yoo si fannisuu baadde na laaltaachi. Maal fannis? Yoo nanummaa. Ismichoo maal lafa jiiftaa miti. Lafa jiiftaa miti. Si dhukkubaati. Si dhukkuba mala isa dhukkuba. Si dhukkuba jetti. Si maraatuudha. Bakka hunda dhaabbattu. Ayyaan akkamitti. Bakka hunda dhaabbattu si majnuunni. Eessan dhaqa? Majnuunni bakka deemuuta mul'atu si. Warra nagiyaan jiru ni seenta. Warra fayyaa hin qabne ni seenta. Jaalatteeti jaalattee. Jaalatti kana taate maraatuudha malee tun. Ha? Maraatu malee jaalatti. Naaf fidi ati nama maraatu wajjin haasa'uu hin dandeenyu. Ayyaan fidinii daawwitu. Nagadhiisi harka kana kaasa manna hiiti. Wallisii qixxeessinee ganaa Dawwinsi godha afaan nuti. gisee irraa ol qixxaate ganaa jiruu namaa keessatti hin deebitu umrii ta'e. Ati yoon sirraan kafalin. Naafati jireera rabbi waliin nu haa fidu. Yaa rabbi yaa rabbi. Kuttee yoon sirraan kafalin na gargaara. Taa'u numa deebita. Kun maal gochaa jirti? Abbooti yoo nan jaartuma ta'e tanarraan kafalin na agartaa siin jeebar. Yaa akhi fiddaa Siita na ajjeesa na gadhiisi siin jee. Ayyaan. Na gadhiisi. Ayyaan gadhiisi gadhiisi. Way na ajjeefte. Ah qabicha. Ayyaan. Qaallichaa beekamu. Ayyaan gadhiisi.